Baalamu hin baasu. Hin bahu. Mee wallahi dhiiraa na baasi mee kasama Baasi? jira. Ee. Na dhaan jiru na dhoyte maal nama na dhoyta? Manaa bahi sin. Darsa galcha kabajaa miti. Baay'ee guutuu hin beeku. Yoo namni nama kabajee wannoo inni asitti deebiin wannoo eega. Alas gurra guutuu yoo barbaade abdataa manaatti itti deebi. Hin dhaqee maal basi galcha jira. Kalaan badi. Hinaafa sitti jira duraanu. Hinaafa sitti Ani jira. naan asiin jira. Dhaqii sin jira manatti. Hin dhaqaa maal? Akka asiin hin Amma dhaqaa amma ka'ee nama achi bulaa maal feeta? Maal irraa feeta abdatarra? Abdataa maal si caalee argame? Si caalee argame abdataa? Masara badadhu. Mata rabbii si osoo waan mataa olii sirratti rabbi. Amma isin maa walii wajjin qoy abdataan mana kana hin dhufin. Dhufuun mirga guutuu qaba bara abdataa. Mirga guutuu hin qabu. Hidhammasi. Anni Eenyutu iyyuu abdataan oddee mirga si kennee abdataan hin seenu ati seente maaliif? Ati maal waan taateef ati eenyu waan taateef? Mana kana ilan masuula na fakkaata. Ati irratti osoo taate kurfaa hiriyyaa seentatti ni dhaabbataatu. Maal mee hin ba'u mee maal ati fitu laalla wallahi mee maal Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota kaamilaatu hundi keessanuu akkam nagaa fayyaa jirtanii ani nagaa kooti alhamdulillah. Ammas nageenyi rabbi guddaan bakka jirtanitti si waliin haa jiraatu isiniif haa baay'atu jecha. Egaa viidiyoon an har'a qabadhee isiniif dhiyaadhe akkuma muree fuuldura waa xiqqishu isinii kaayetti gaafa muktaar asitti manarraa baatu malee jedhee meeshaa kiyya hunda naa gataree waa darbatillee wanni inni darbatillee na dhoyte. Fayyee jira maas gubbaarra na dhahee jira duraani kan immoo anaatu harkaan gattaa'u didee irra deebi'ee nama daa'ee jechuudha. Fayyee ture irra deebi'eeti anaatu harkaan irraan taa'u madaa tuttuqa akkasi viidiyoon akkana agaraa jirtan kun hundi isaatu ture jechuudha eega waraabame viidiyoon biraatillee jiraachuu mala. Walaakin jadiid harka turte viidiyoo jadiidiin maree jechuudha. Jadiiditu waraabee viidiyoo kana isiniif gadi lakkisne maaliif jennaan na harkan turre jechuudha. Naaf ergi hoo makaraa balaa walitti buusu tarre viidiyoo tana na ergi jechuuni akka ragaa haanaa taatu yaanii duulli anama qofa irratti deemaa jira. Namni garuu waan inni balleessaa jiru dhokachaa jirti jechuudha. Ana malee jechuudha. An silaa daawwattoonni kan usii fille malee kan ifii filatteetti hin heerumtuudha. Ana malee namni hin heerumne natti fakkaate akka sooshaal miidiyaa kan fayyadamu mintiri maal akka taate isin beeku ani. Bu'aa ce'ee hedduu booda akka hin taanetti irraa fuudhe jechuudha viidiyoo kana kifaaya irraa jadiid harka isaatiin dabarsuu didee dirqitti kifaayaan osoo inni mana jiraatiin dabarsee akkanaaf ergite itti himne jadiidin amansiisne kalaas dhugaan silaa hin hadhoofti. Hadhooftullee liqimse fudhadhe viidiyoo jedheeniiti isin biraan ga'uuf dirqame jechuudha. Viidiyoo kanarratti yeroo ilaaltan waan namni hedduun hin eeginidha jechuudha wanni ta'e. Jadiid immoo guyyaa san viidiyoo kana akka inni waraabuun feene hedduun aaree viidiyoo kana waraabdee jennaan wal dhabna hundaan jedheen gaafas. Garuu immoo waraabuun isaa waan gaariidha kalaas eega waraabamee jira homaa gochuullee hin danda'u waan ta'eef ammaas viidiyoo gadi hin dhiisin hin jedheen naatu irraa fuudhe viidiyoo. Waan of hin feene keessaa muree yookaan keessaa muruu baadhullee akkasittillee gad lakkisullee wanti yoo irraa mummurame viidiyoon hin beeksisa daawwattootatti namni waa mummuree beeku hin beeka. Garuu ka viidiyoo waa xiqqishoodha viidiyoo dheera miti mureetu wanni hafuu qabu hin jirtu akkasumatti isinii gidhiisa je'eeti akkuma muree fuula dura isinii kaa'e agartan muktar manarraa abdata akkamitti asii dhufaa manarraa bahiidha jechuudha kan inni naan jedhee achirratti waa hedduutu ta'e jechuudha waa hedduutu ta'e waan hin jirre afaan illee waan takka naan jedhe illee hin beekne naan jedhee jira nattis dubbatee jira illee haga harkaan illee deddeemuu darbachuu gidaara dha'uu fi kana yaani waa hedduutu jira kee heerumaa fi waan fedhe illee godhu annumaan taammaladha arraba keessan dira sanuutu numa taammaladhee miti san durallee waa hedduu numaan taammaladha garuu taammaladheetiin jira ammaas niin danda'e waa hunda danda'eetiin jira asla namni sooshaal miidiyaa kana fayyadamu sammuu bal'isee yaadee waa hunda fayyadamuu qaba malee yoo namni tokkichi nan arrabsinii namni tokkichi nan qeeqinii ta'an ta'e malee ta'e jetti hin taatuu jennee yoo kanii fi walqixa taaneen walqixoofnee waliin dhaabbannu taate fayyadamuu hin dandeenyu. Fayyadamuu osoo hin taanettuyyuu yaadee sammuu bal'achuu si keessa. Silaa qaataan YouTube kanallee gubee badee osoo wanna taate jechuudha garuu waa hedduu danda'aniiti. Mush arraba daawwattootaa qofa osoo hin ta'in waan biraa waan meeqatu jira bu'aa ce'ee meeqatu jira namni akkamitti akka namni as ga'e hin beeku jechuudha. Namnis hin beekne sin madaalii waan jedhaniif tanaafi osoo nama hin beekne illee nama madaaluun gaarii miti. Yeroo ani viidiyoo illee isinii gadhiise osoo dhuma isaa wanni kun booda maaltu jira osoo hin beekin haala kamitti akkana ta'ee osoo wanni sun hin beekin yaada hedduu irratti kennatta. Garuu yaada kennattanis warri na arrabsallee aadi. Mushkilaa rakkoon hin jiru. Waan isinii fedhe, waan isinitti fakkaate, waan isinii ta'e haqni rabbi bira jirti. Dhugaatii natu dhugaa eessa jirti natu beeka. Malee isinii miti jechuudha. Sanumaaf waan feetan. Waan isinii dhufe fuul jechuun mirga guutuu qabdan. Maaliif jennaan, namni dirqamaan kun abaluu akkana sii barreessi dubbisi jedhee na dubbisiisu hin jiru waan ta'eef, anoo yoo koomentii 3000, 2000, 1000 taa'ee ka dubbisu taate isinumaan dalagaa godhadha jechuudha. Alhamdulillah, Yaman keessa shabakaan akkasii taa'anii dubbisanii nu jiru. Rabbi galanni haa ga'u. Sila sa'a 24n taa'ee dubbisa. Taa'ee shabakaan achirra qisaasu hin jiru jechuudha. Koomentii dubbisuuf jedhee. Saniifuu koomentii dubbise illee dhiise illee, silaa dubbisuu baadhullee, screenshot gootanii warri karaa keessatti na dubbisu naa erganii dirqama akka barattoonni na dubbisiisan jechuudha. Dubbisuu hin fedhu garuu silaani. Maaliif jennaan, duula keessan hin arga. Silaa gara tokko qajeelan akkasuma wal jaalatan akkasuma kunna jechuudha. Keerumaa fi gaashaa Allah. Nama haga beekan mana eegan jedhanii mire, anis akka beekuun godhe mush isin qofa. Anis haguma beeku mana eega. Anis akka mataa kiyyaatitti waan beeku godhe. Waan natti fakkaate jechuudha. Isinillee waan isinitti fakkaate gootan jechuudha. Isinis waan isinitti fakkaate godha, anis waan natti fakkaate godha. Takkii booda isiniin amansiisa, takkii alaa isin amansiisa jechuudha. Lamaan nu lamaan keessaa tokkummaa wal amansiisa inshaallah. Yaani osoo heerumee jaartii nama tokkoo ta'ee, achi booda nama san jalaa bahee nama biraatitti heerume ee haa fakkaattu. Namumaan akka obboleessatti waliin jiraachuu ture, isin yoo as fuutanii har'a isa jalaa baateeti nama biraa heerumtan, abbaa fedhe heerumuu mirgaan qaba jeetiin ifitti amana. Namni social media fayyadamu ana malee takka namni heerumee hin beeku kana dura dhiiroo. Namni takka namnummaan takkaa wal heerumne. Takkiin ammoo daawwattootatti heerumuuf deemaan, daawwattoonni wanni naa filaniif maaliif? Amma ishee warri na jaalattan waan na jaalattaniif na qeexxanii, waan amantii narraa qabdaniif, waan narraan fakkaanne waan godheef jettaniiti kan isin yaaddan. Yaani yoo anillee ta'uu baatte nama biraatillee taatee, waan namni sun waan isarraa hin fakkaanne takka godhe, maaliif akkana godhee jedheeti anillee dhumaa yaada na kenna jechuudha. Garuu ani duraallee komentii nama barreessuu kanatti hin jarjaru, waan hedduu dinqisiifadhetti malee waan akkana kana. Garuu komentii nama qeequuf takkaa komentii jedhan nama hin arrabsine. Osoo an arrabse illee, yaani ani nama hin arrabsu, maaliif jennaan, osoo arrabsuu fedhe illee hin arrabsu. Namni social media fayyadamu kun sodaattuudha. Sodaattuudha gisee isin jedhu, amma yeroo sagalee nama hedduun naa kaaya, osoo amma nama 3 sagalee deebisee waan arrabsu san deebisee arraba xiqqoo takka arrabsee, boruma social media gubbaa ol darban jechuudha. Saniifuu ol na darban jaa, koomentii tiyya screenshot godhanii booda wal jalaa fuudhanii, maashaa Allah, zaman kana faa wanni an dubbadhe lafa bu'uma dhiifte jechuudha. Social media kana gubbumarra fi subhaan Allah. Waan kanaaf olii gadi oofanii, waan kanaaf olii gadi oofanii, namni dalagaa hin qabu haa ta'u. Viidiyoo waggaa meeqa dalagne fi ammaa walii edit godhuun cinqamta wallaahi. Gara na nyaattanii, amma ishii aadiidha. Egaa Muktaariin namni hedduu Muktaariin gargaareetti ana qeeqe, Muktaariin gargaartanis amma viidiyoo kanarraa waa hedduu hubattan jeetii yaada. Egaa an namuma kamuu garaa ittiin jabaadhu ni yaadaa fi kana jechuun garaan jabaadhu nama na gaafate guutuutti hima heerumaa miti beeki. Kana jechuun jechuudha. Isin namni yoo garaa lafe dirqama nama hundatti ittuma heerumu, nama isa gaafate hunda hayaa jedhaan, yoo san taatee barkisee 10 heeruma jechuudha. Nama 10 olitti, nama 20 olitti heeruma jechuudha. Namuma na gaafate hunda hayaa jedhee jala fiinan. Way horiidha, ilmi namaa ilma namaati. Namni kabaja mataa ifii eega, kabaja maatii isaa eega, kabaja saba ofii eega malee kabaja keenya nurraa buuftettanii. Eenyutu kabaja eenyurraa buusee ilaalla. Inshaallah khayriidha. Viidiyoo isinitti hin dheeressu. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Viidiyoo akka isinirraa hafe kun asirratti isin fidaatiin hin jira jechuudha. Viidiyoo kaawwu kaan jechuudha, asirratti laaltanii ittiin booharuu hin dandeettanii. Haga asii warri hin laalle, warri haga asii hin laalle silaa homaa gochuuf hin danda'u. Gara viidiyootiin isin dabarsa. Bye. Muktaarii fi Kaamilaa wal lolaa jiranii, dhaqee suuta isin waraaba. Fedhii karaa kanas jaa maal asirratti si godhe, intala isaati osoo hin kaan fudhanne deebi'ee barbaadee mana dhaqee hin asu galla. Akkasitti nama shitoo itti galeetti maal kan itti manni kun gara wanti kabalaa irraa jira miti. Anatti galchee ofii galchee. Maali maal lolaa jirtu? Wanta kana hin jiru. Abdataa illee si dhufe jeetiin dhufee akkana waa darbataa miinitti. Abdataan dhufe? Dhufe kaayee. Abdataan kee as dhufe? Hai. Jadi. Abdataan akkamii as dhufa kaa kaamilaa? Na bira dhufa kaa kana asirra guutuu qabaa miti. Laa mana kana akkamii dhufaa nuti isaa asii bantachaa jirra. Kaamilaa keessaa afaan nagaa ta'u kun. Abdataa yoo fiduu taate yoo barbaadde dhaqee itti gal. Tamam. Itti galuu miti barame waa'ee itti galuuti fi karaa. Karaas gattaa kan nama wata darbitaa miti qofa. Na daantii dura dhoyte bal'aa mana dhoyta. Manaa bahii sin. Darsa darsa galcha kabajaa miti. Baay'ee guutuu darsa hin beeku. Yoo namni nama kabajee wannoo inni waa sitti deebiin wannoo eega. Alas gurra duutii yoo barbaade abdataa maatti itti deebi. Hin dhaqee maal basi galchaa jira. Kalaan bari. Hinaaffa sitti jira duraanu. Hinaaffa sitti Ani jira. naaf asin jira. Dhaqii sin jira. Hin dhaqaa maal? Akka asin hin Amma dhaqaa amma ka'ee nama achi bulaa maal feete? Maal irraa feete abdatarra? Abdataa maal si caalee argame? Si caalee argame abdataa? Mata rabbaadha. Mata rabbii si osoo waan mataa olii sirratti irra. Amma isin maa walii waccan qoy abdataan mana kana hin dhufin. Dhufuun mirga guutuu qabaa bara abdataa. Mirga guutuu hin qabu. Leesh mirga guutuu qabu. Mana abbaa isaati kun. Mana abbaa isaatti miti mana arabaati. Duba. Nama hundaafuu wal qixa. Laa wal qixaa miti. Okay, ati illee irra taa'e. Yalla, ol ka'i. An kaamilaan lolaan jiru sitti mara. Bal lolaan jiru kan irraa guuttani maal eegalee ol ka'i ka. An lolaan jiru asii ati na qoy naa wal loluu barbaada. Naa wal loluu barbaada dhuftee wanti irraa guurtee mitiraa itti ta'e kana gaarii tokko yoo ta'e maal fakkaata? Amma isin qoy wannummaa asitti wanteettaniif abdataan osoo dhufeefi. Ee. Leesh Yalla, gisee leesh ati natti himin gisee Yaa dhufu sana. akki an afaan haadhuuf dhiisaa jira. An afaan nagaatiin abdataan akka asin dhufne jee. Dhufuu kophaa asi galchaa jirti. Yeroo asi galchaa Abdataa maal fiddareetu wal darbatee haayilaan na dhoofee bara. Laa amina akkas ta'uu qabu. Keefin dhadhaa, keefin dhadhaa, maal irraa qaba? Amma kana see ciciisu jira ati gisee deemtee nama sana fiddee Na asirra. dhooyte haa maal kana caalaa si na dhooyte. Sababa kiyya maal dhiisa dhibee rabbi ciise yoo kana taate ni fayyitu akkana taanaan. Anas ee Ee inni na dhadha'eera. tamam sidhee si dha'uu baadhee amma ishee gabaabaan dhagaya sin dha'uu ana ammallee si dha'uu hin ta'u kanallee si dha'uu si dha'uu. Yalla kufaan keessi. Dhagaye si dha'uu illee mirga hin qabu sitti mara. Si dha'uu illee mirga hin qabu. Garuu kabajaan si gaafadhan. Ati dhuftee sin abdataa si galchaa amma kana nama meeqa didee as si galchiin beektu Abbaa fedhe si galchi bar mush abbaa. Kalaas yalla viidiyoon isin waraabamu jira yalla dafa. Maal gochuu viidiyoo? Isin waraabamu jira kalaas. Leesh wal loltan asitti. Hayya gabaa. Kaamila. Kalaas beeku Muktaar maal wal darbataa miti ani. Ee biyaa kaamila ee. Kalaas kabaj. Kabajaan malee bara wallaallee. Balaan si dha'an jiru. Oo na dhawu jirtuudha maal wal darbatu si dilareefu. Wallahi Muktaar wala kabajnu qasaman billahi si kabajee hin jira garuu na kabajta. Amma manaan baasaa hin baasu. Hin bahu. Mee wallahi dhiiraa na baasi mee qasaman Hin baasu? billahi. Ee. Hin baasu Hin ba'u. mana. Saa isa abdataa as fidiiti gaafsan laala. Mee Salim. Dhaaba wal kameraa. Mee baanu mee hin bahu mee maal mee uummatni ni jiraata wallahi mee. Kalaas Mee maal kameraa. fidda? Abdataa as fidiiti. Abdataa as fidiiti gaafsan laala. Maal basi galchee dhaabbata rakkoo hidhatu mirga guutuu qaba. Nama wallahi mirga guutuu qaba. Wal tuffate dhufe. Aduun dhufuu mirga qabu. Deemu gaafa ati maal si gootu? Hayya bahi. Hayya bari dhufe. Maal si gootu? Abdataa dhufuu ati dhufta. Si abdataa eenyu dura akka si eenyu si eenyu. Viidiyoo waraabee gadiitiin waraabee dubbii kan taasaa adiin kun. Ani immoo. Waan namni godhu takka takka waraabeetu waan gallakkisuudha. Kalaas jechuun leesh wal loltan ree isin amma. Qasaman billaa viidiyoo kana waraabee taanaan anaaf itoo dhabnee jira. Waliin Muktaa ati eenyumaatu abdataa dhooggeessisee iddoo yoo akkas taate anaaf abdataa walirraa waan qabu malee ati nurraa waan takka illee nurraa qabdu irra sila. Amma mana sanitti itti gali sin jee bara mana naa bahi sin jee anis sin dha'an jiru mana naa bahi kabajaan Sirratti mitiidha. Hayi. kabajaan beektu Abdataa harkaa sin dhufne taanaan maal daruurii kaa daruurii anuumaan baaba. ee waa bahi Akka ajaa'ibaa kana. Ati bahi kaafatti maal eegammasi? anni Eenyutu iyyuu abdataa dhoggee mirgisi kennee abdataan hin seenu ati seente maaliif? Ati maal waan taateef ati eenyu waan taateef? mana kana irra masuula na fakkaata Ati irratti suuraa taate kurfaa hirribaa seentatti ni dhaabbatatu. kaamera siraa baa dhaggeeffadhu Kurfaa hirribaa seentatti. ammi ishee abdataan akkasiin dhufe na dhageettan afaan oromoo Abdataa akkasii dhufu. inni Akka nama mana kana ba'utti abdataan tolchee bareechas dhufa akkamitti? abdataa fidan Akkam irraa laata tolchee bareechas dhufa abdataan hiyyii maal fidda muktaan? deemi dhaqi Tolchee bareechas dhufa abdataan oo viidiyoo dhaabee yaaki viidiyoo kan inni kun Yaaqi viidiyoo. yaaki jedhee jedhee waan qoosni kun ilaali jedhee obboleessi viidiyoo inni ibsu viidiyoo tumatti laala. Kalaas Tolchee dhaamsee bareechee abdataa. Viidiyoo dhaamsee jira. Dhaabbatu mul'atumaa turraa bagayyee hiyyaa akkasitti jira. Hayyee. Maasitti jira. Wallahi amma inni naafte. Ani ni yaafule. Kan inni naafne maal ree? Leesh ni naafu. Yoo inni naafne maal abdataan maal maali abdataan namaan adda. Akka mana kana akka mana kana dhufee jedha. Abdi duraanuu dhufaarra maal maal hin dhufne? Hayyee duruu dhufaa fi duruu wajjinuu na jechuu turtanii. Hayyee har'a maal argame?